إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين ربي سبحانه وتعالى قالني أجو ربي دنيا تنرتي ilma namaa kana dhabamarraa argamsiisee ilma namaa kana jidduutti gartee adlii kaayee waa hedduu godhe. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yaf'alu maa yashaa sallallahu alayhi wa sallam waan fedhu dalaga. Duuba Rabbal izzati wal jalaal Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa kana akka fedhetti uumaa. Ilmi namaa kun waa hedduu duniyaa tanarratti gartee ka eeggatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lafa kaa'e. Mallattoo hedduu irraa ta gartee ta qiyaamaa ta Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi dubbate irraa qatiyatu rahim, rahima muruu ka gartee kalee gartee dubbannee, akkuma Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi jee: "لا يدخل الجنة قاطع الرحم". Jannatan seenu namni rahima isaa muru. Idan rahima muruurraa udduu duba jechutti hin jiru. Nutilleen rahima muruurraa if duuba deebi'utti hin jirru. Akkuma gartee Rasuula salawaatu Rabbi salaamu alayhi gaafatan: "Yaa Rasuulallah, anii kun rahima qaba, hedduu tola isaanitti oola, immoo isaan waayan isaanii godhu kana nallee arrabsanii, waa takka gartee lakkanaan tolatti ooluun isaan hamtuu natti yaadan. إن لي قرابة" jeeni bar "أصلهم ويقطعوني". Ani moo rahima kiyya kana gartee ni maxxanfadha, isaan na muran. وأحسن إليهم ويسيئون إلي. Ani tolatti oolaa, isaan hamtuu na dalagan. Laal, duba Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi: "لئن كنت كما قلت", yoo kamma ati jettu kana ta'e, akka waan gartee ati daaraa oowwitu afaanin neeyxuuti. Tanaafuu ati gartee gargaari, waan isaan fedhan godhiif. هذا هو إذن هذا من علامات القيامة. Mallattoo qiyaamaarraa takka rahima muruun illaa mallattoo gartee qiyaamaati. Qattiyaanu duuba gartee تعظيم الرجل الفاجر، تعظيم guddisu رجل فاجر, gurbaa mujrima lafa balleeysu fedhu bulchaa taha. Fedhu waan fedhe taha, nama mujrima gartee guddisu, kabajaatti godhu. هذا من علامة القيامة، تعظيم الرجل الفاجر. نما غرتي مجرمة، غربا مجرمة، نما بدا أتي غرتي بكتي هوي نما غاري ونما جايباتي تقولي توني مصيبة أجايبات. نما غرتي بدا أتي خبجاتي قوتي، نمني خن نما حقات نما سريت يتي إساء الففودون من علامة القيامة. ملتو قيامة راتك كيسين تاتي بيتا مي الدنيا تواري تجرتو لاليتي، الدنيا تنهالا يسين كيس جرتو لالي. نما تايتو مغرتي بيتي والرابلو چالا isii gaariidha، isiitu kana، isiitu kana. Kamtu jiramee biyya addunyaa tanarraa gartee kulliin zaalima tokko kana gayaan jiru. Faayidaa isaa jala deema. Abbaan fedhe gubatee dhume, abbaan fedhe gubatee dhume, feetu ijoolleen xiqqishoon duute, fedhu abbaan fedhe du'e, faayidaa isaa jala deema, faayidaa isaa jala deema. Usii ilaalati biiti feete haadaaraa taatu haa gubattu, abbaan fedhe, abbaan fedhe haa du'u. Namni du'uus adda qabaa beek. Namni gartee, namni mujrima gartee kabajaatti godhee ol fuudhu akkana xiqqaata. Gurraachi yoo du'e waa takka, lolli Afrikaa irra yoo ta'e uumaan qabu. Sigalee biyya Islaamaa keessa lolli yoo ta'e fooqin irra diigamtee nam tokko ol ga'ee isin taa'ina. Sigalee waan takka gartee wixinallee irran kaa'ina, waan takka hin godhina. Hakada duniyaa. Duniyaan tanumaa mita dhiira gartee mujrima, mujrimoota gartee addunyaa tana bulchu kulli isaanii biduun istisnaa, tokko jalaan baasin, tokko jalaan baasin, cufti isaanii mujrima, shiftoota, shiftaa. Wala Afrika, wala Eeshiyaa, wala North America, wala Awurooppaa, wala Awustiraaliyaa, karaa Chaayinaa, karaa Jaappaan, karaa maalii kulli deemu shirjii cuftii. تعظيم الرجل الفاجر، تعظيم رجل فاجر. سيقول نما مجرمة، نما مجرمة والفودو مجرمة غرتي خبجات تقولو، مجرمة خبجات تقولو. خطبة غرتي مراتان قولي تكا ناجا افسي سيدوبا ما يرتي سني وني قولا ما يغرتي خطبة مراتان قولي جاني خطبة عجائبة دو، خطبة عجائبة وانا ما الدنيا انتو نتجرتو. خطبة مراتان سن بودا غرتي بودا سن سلا خطبة خبت الراغور نسن سلا خطبة مراتا سن نافتاتين جين آية دوبا. هذا هو تعظيم الرجل فاجر. مال جي رسولي صلوات ربي السلام عليه حديث کرتے رواية بخاري مسلم لقول الحبيب مصطفى صلوات ربي السلام عليه مال جي يقال للرجل ما أجلده جا. يقال نجام للرجل قربانان ما أجلده لال ميوانا جايبا لال وانجو دقيفدو مي وانجو يقال نجاما جي لرجل قربانان ما أجلده بمعنى ما قواه. أبو مالتما كان يسجبيس فا موتما ساجبدو إن اللين جبا جاي جنة نين فارسنونت warra ibiddaan nama gubu, warra xayyaara kaafatee gartee ijoollee xiqqishoo dha'u. Teenyee aboo kunnuma je'inaa bara maa quwaahu jannaa dhagee maa ajiladahu waan jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi yuqaalu jeeni jaamaa jee lirrajuli gurbaan maa ajiladahu jaan jaa tattaani. ما قواه وما أنتم كان يسجبيس وما أذفره وما أذفره أي ما أحسن وجهه وهيئته جانجي ما أنتم كان فول سابريج ما أنتم كان قرتك أما سابريج كان جزء ديمو خلاص سوفا قرتي دولاركم كلني وفتة جزء ديمو سوفا دولاركم كلني كم شني كجيرون بيتو أتوانا تبا أمتا نياتو سيغلا سوفا دولاركم كلني سوفا دولاركم شني نياتي أكنا يتشا ديما سيغلا ما أجلده وما قواه ما تكني سجبيس وما أذفره أي وما أحسن وجهه أبو فول لسانه مبريد أبو أكا تاني نتوفة مبريد جانجي تتاي تاني كلا جنة وما أقله جنة ماس أي وما قواه أقله يجو وما أقله يجو وما قواه أقله أقل مسامال تكون جبيسي وخن أبو خن أقلين وقب أبو خن دنيا ماري وديمي أبو خن أكنت هيمدي وتفكره وتميزه بين الحسن والقبيح وما في قلبه مثقال حبة إمو قلبي ساخيس مثقال حبة من خردل من الإيمان إيمان نتك أنت كخيسن جيرو أما رجل كافر تا أما خوني قرتين نما خمين دبتي مدن تنما مسلمات خقرتياتي فا أوامي أبلومو ما الرجا مجرما مو كافر ديسيو كافر حديث إسا ديسي سيغلا نتي كافر قرتي ربي كفرتي ني فارسنا سيغلا وهذا وما في قلبه مثقال حبة من خردل من الإيمان مثقال ذراتك وتك قرتي أنقا أتميتك إيماني سغيسن جيرو هذا هو الزمن زمن خنا زمن قرتي لا لدو أبام فدي كرسو مساملي dhiiga fedhe gannaqa ka fedhe ni ajjeesaa ka fedhe maal godha ibidda turoobsu warra kanaa kana ta'dhiimu rajul alfaajir dhiira mujrima gurbaa mujrima mootii mujrima sigalee teessee faarsitu teesseen teenyee nuti faarsinu هذا من علامة القيامة زمن خينيا أرقمي جرا خوني قرتي أما كسيتي تجرا تeenyee faarsina bal irra guddaa warra gartee waan barcaa fudhatee baajanni isaanii baati ba'uuf ta'anii faarsan way fudhatan ta'anii faarsan idan duuba gartee anta ma'aman ati eenyu waliin jirtu ayna mawqifuka jechuu mawqifni keemee ejjennoon ta'e eeysa كرسول صلوات ربي السلام عليه المرء مع من أحب يوم القيامة جي يقول نمني نما جالت ولين تهقا في قيامة أين جالتات أين وجتات مجرمة وجي جرتمو نما غاري وجي جرتمو نما غرتي ربي تيامني وجي جرتمو كافر مجرمة وجي جرتمو من مع من وفي رواية أنت مع من أحببت نما جالت وجي جرتاتي جاء رسول صلوات ربي السلام عليه. إذن هذا الزمن زمن غرتي أجايبة رجل تعظيم الرجل الفاجر نما مجرمة هتو شفتا قبي سام قومة سام تقولي خديجة جنب كان خاتي غرتي فجبار يتون كان تقولي ورا غرتي لفبليس هذا كان غرتي تنيل من علامة القيامة دا قبل دوبا. حال ما غرتي عالم نتجر لالتي خنيس مجرمة سيغلا خمتور رغي ملتو قيامة تلمدا. عدم التحري الرزق الحلال، رزقي حلال بربادو دبو يا بو تونيتين يا غايره كيف وجلت. عدم التحري الرزق الحلال، رزقي حلال بربادو دبون علامة قيامات. كم يا ديرو رزقي حلال بربادو دبون تون خوني مالي خوني حرام خونيو خوني أكل تاكسي أوفا وانا دادا دلقا خمخينا أوفو جلامبو حرام جلا، خوتيل دلقو جلامبو حرام جلا. تقول وتيل دلق وتيل إني دلقو خيسا قمنا أنفرشو قرقرما قمنا أنقرتين قرقرمتو وتيل متوكو أبان توكم inni gartee ani kuno an kushiinumaa insaanaa dhiqaa amma ani nyaatumaan nama kannaa hoteela keessa immoo amma foonpoorkii gurguranii amma farshoo keessa gurguramaa ani maaltu waliin nu fida sheekha siin jaa maaltu waliin nu fidaa siin jaa. Ifumaaf fatwaa ifi godhee ifumaa deebisaa beekadhu gariin lubbuma isaatiif if gaafateeti ifumaa deebisa. Akkasiin bee asii achi akkanaa miti farshoon dubaani farshoon dhugaa duban ani dhugaa hin duytu bakka ati usii dalagadhu si galee mannee hoteelli inni keessa jiru hoteela farshoon keessa gurguramu hoteela foon boorkiin keessa gurguramu si galaame. Inni immoo isaanuma dhiqa. Si galee inni immoo isaanuma dhiqa. Ammaa nyaatuma dhiyeessa. Ammaa lafa xaraga haa jennu. Si galee akkana siin ja'a duuba maaltu waliin nu fidee? Wallaahi walitti isin fidde akka jirutti. Akka jirutti hoteelli tokko abbaan tokko. Si galee? Daarekti ka farshoo gurguroo maal jettaan farshoo gurguree dalaga siin ja'a. Si galee farshoo gurguree dalagaadhaa siin ja'a. Maal jee rasuulli salawaatu rabbi asalaamu alayhi yaati ala nnaasi zamaanun yaati ala nnaasi zamaanun ummata irratti dhufuuf ta'a jee zamanni. لا يبالي المرء خقربان دنتار رانقمني ما أخذ وانفرت منه وانفرت أم من حلال أم من حرام وانخن حلال الرأي وحرام الرأي را دنتان قمني با already سيقاو حرام حرام جتني لفجوف بلّيستني حرام الدي قروفني نتي أفريقا دا بيالاغن حرام الدي قروفني بوني توبناو ستفوف Sigale diraagaas gurguri. Farshoos gurguri. Waan adda addaatis godhi boodara toobatta. Akkas yaa'ati ala nnaasi zamaanun dhufuuf ta'a zamanni gartee laa yubaalii kadantaan qabne jechuudha. المرء قربان ما أخذ وانفرة قرتي منه وانفرة أم من حلال أم من حرام والنخن حلال الرأي وحرام الرأي رادن تاكم نيجو تنتران كم حلال دفع مو حرام دفع كس لا لقى انتشار الربا ببلنا قرتي ربا ببلت هلالت وكسرة الرشوة هدومنا قرتي مال جتنين ملاملتما جتنيني هم نقوبو جونسون ملاملتما قرتي تيكو تكا واغنوف سيلي ولين الدوغب فوقي جاروف ولين الدوغب دچي تيكو تكا فرتي dachii xiqqoo takka fuudhee waa irra jaaree baankiidhaa fuudha maallaqa. Dachii fi manni inni irra jaare yoo miliyoona gartee 10 baafte inni miliyoona 50 fuudha, 60 fuudha. Fuudhee maallaqa san waan biraatti godhee sanachuma dhiisa. Sanachuma dhiisa beeka. Waa takka. هذا هو التجارة، تجار من تنتات الذين يتعاملون مع الربا، بانكي ربا تقول بانكي ربا رافوده، مع ذلك ماس ما لك سوام براتي قده كنا تجار ما لافتو دفتي لافتو تدفتي تجار من الذين لا يبالي، الذي لا يبالي دنتان كم نيتشو. يأتي على الناس زمان لا يبالي المرء ما أخذ منه أم من حلال أم من حرام. حلال الرأي وحرام الرأي دنتان كم نيتشو. أكسي ربا جرا، ملاملتما جرا، xiqqoo takka achi gartee sin oofu yoo gartee waa ittiin kennin akkana biyyittii gartee nagaya taati. Walghash naggaadee gartee sobduu, naggaadee sobduu, naggaadee sobduu akka malee si gootu. Shiftoota naggaadee shiftaa hattu. Alghash من غشانا فليس منا، جي رسول صلوات ربي السلام عليه. من غشانا فليس منا. الغش في التجارة غشي تنوان سين تحت بيتات. رسول صلوات ربي السلام عليه قاف توكو مقالا كيسا دي مجر. جبريل وان جين تولا بشنغاتي في واجوفا بشنغا بقولو غربو مال وان غرغران كان قمدي mee harka kee midhaan kana keessa gad naqi jeen. Jibriil rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi odoo magaalaa keessa deemu Jibriil waa'ee itti godhee rabbiin deem itti dhaqe. Jibriil gartee Jibriilin deem rasuulatti himi salawaatu rabbi islaamu alayhi harka keessa gad naqi, harka keessa gad naqi. Maal baase? Midhaan jiidhaa ol baase. Midhaan jiidhaa ol baase rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi akkasi jiidhaa baaseeti. Maal jeen abbaa midhaaniitiin? Yaa saahiba xa'aam maa haadaa jeen, yaa abbaa nyaataa, yaa abbaa midhaanii maali jeen, maali kun jeen. Yaa rasuulallah asaabatu almaxar, roobaa baritti roobee sigalee roobaatutti roobe. Hay duuba gubbaan gootuu namni haa harku hin bitan kaanarraa jeen, jiidhaa yoo ta'enarraa hin bitan kaa. Achitti maal jee rasuula salaam? Man gashaanaa falaysa minnaa, namni nu soobe nurraa himiti. Naggaadee sobduu huccuu feeka orijinaala jee gartee biraandii irra laxxafu ka huccuu gurguru kun immoo tuni orijinaala bar hoo takka warra hoteelaa dhaqe waan tortore timaatim tortore wali qabee gartee nyaata godhe. Sigalee shaayii aananii yoo jetteen bishaanii walqixa godhee si dura kaa'e. Sigalee waan sobni gashiin isaan godhan hangan qabdu. Warri hoteelaa nagee irraan bahu, naggaadeen huccuu gurgurtu nagee irraan baatu, kadeeyma gurguru nagee irraan bahu, kadeeyma gurguru nagee irraan bahu. Egaa boleessoo namni gartee tanaaf naggaadee tana akhiira waan rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi isaaniin jeela lalalan. Idan namni ka isaanii nama sobu hin jiru, sobduu zaalima maallaqa keessa oolaniimi zikriin hin jiru, salaanni hin jiru. Dhaggeeffa ijoollatti, yaa warra naggaadee dhaggeeffadhaa ijoollatti. Zikriin hin jirtu, salaata hin dhaqqabu salaata. Osoo salaata dhaqqabee zikrii godhee quraana qara'ee waa caqasee. Akkana goggogaa sobaan ta'u hattuu sobaa sobduu jechuudha. Alghashu fi tijaara sobuu jechuudha sobaa. Irra guddaan keenya laa hamma lahu dantaa irraan qabu horii olii qabu malee maallaqa olii qabu malee. Eessaan dhufaa gamasiin dhufaa min ghashin aw sariqatin aw akli riba. فالتاجر يظن أن الرزق بر تجارة غرتي غري خدلا ببريدو دكان سا خايوجر أجيبت وجلت سيقاله دلا ببريدو سوبر ماركت خيسا خايا تاك دلا ببريدو سبير بارتي خيسا خايا دلا ببريدو تجمع غرغرتوف غرتي غر مغرب بيا Ficaa tana gartee ficaa faranjii kanaan addeeffattee afaan diimeeffattee teessee kot kot kana kuna kot kana bit kot kot sin jetti. Tun bareeddu jettee achi gortee wanni fuutaa jimaan si isi isiin isi. Si galu jira? Warri jimaa gurgurus dubartii gartee achi keesse haati intala bareedduu bira keesseeti kot kaa kuna hobbiti hobbiti laa riskiin hin jirtuu dhalaaladhu. Isi laalanii isii gartee fidaa isii fidaa. Sigaleemi? Idan duuba gartee haakadaa akkanatti jirti duuba. Immoo fanasaw ni dagatan rabbii subhaanahu wa ta'ala maal jee? وفي السماء رزقكم وما توعدون ربي سبحانه وتعالى جee. وفي السماء رزقكم وما توعدون أبو سمي تنبر رزقي في جنة إسم بالما سنتني سنجي رابر أكسمانتي أكنا مالي نوران بيتن أكنا مالي غرتين ران أمو غرتي إذا مالي يچو كرا غبابا أدفرتايزي غرتي ويسترنين غدن دالا كوكولا غرتي وني غدني رفنسا غلا كفتي مال جتي أدفرتايزي فيدمن akkasii bara goommaa advartaayizii godhuudhaaf dura gartee si galee maal jettaniin Anjaliina moo maal jettaniin maqaa isii dubra gartee dubra kawaajaa Joorjii kan akkas san fidan. Si galee وهكذا هذا من أكبر مصيبة بلاء عجائبات بلاء الدات. وقرنا في بيوتكن ربي سبحانه وتعالى جي أين من تاون يسجرتي على غورني ولا تبرجنا تبرج الجاهلية الأولى. التبرج اتلف نابر هذا من علامة القيامة. لا نقول لا ديمون علامة قيامة رأي أكسيتي غرتي أفاندي ميساني في جافرنجي تدبنو براتي كتيات ناس خلاص إفهمت دبدي كدو باتيسين وين ما أدي أبوت نوبريت كنا ما سوبي لالبه سوبي وامبرات جيسين ربا خاتو لالت ليسونولو سيقله ليسونولو. إذن أليس هذا أيضا غش أجايبات؟ وفي السماء رزقكم وما توعدون أن دوبا غرتي آيان ربي سني الرافة مدوبة. وفي السماء رزقكم وما توعدون. الرزق رزقك يا عبد الله في السماء. رزقك في السماء. مالتك مال جي رسولي صلوات ربي السلام عليه إن روح القدس نفث في روعي. إن روح القدس نتي أفو فقرتي أنه لن يموت عبد حتى يستكمل رزقه. قبريتي توكندو سيقال أنه لن يموت عبد أبدا اندو قبريتي. حتى يستكمل رزقه رزق إسا أنقر عشين ساعة دنيا تنرى في التالي ديم تبرد خلا قبري سيقلي راشين خي في التالي ديمت وي قرطم تيبر خرمت فيبر ودوم فودين المولين الرانفني الرام بسخا دوبات الرام بسخا ودو هاتا كان أركين أركي واجوف أركي أركا خنا أولي ما ربادات قرطم تيبر كرتا في أينيو كرتا في نم tokko karatti nafne kutee guyyaa isaa hangasii expire date isaa hangasii dhume khalaas. Sigale guyyaa ifaa rabbiin isarra gaxamerraa ifaan irra dhaame dhumatti hangasum khalaas. Baatii afuritti ifaan irra gaxamame wanni cufti gartee dhaab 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 gurrinis maal ruuyin itti afuufamte. Sigale har'a ifaan itti dhaame. Tanaaf. أنه لن يموت رجيفة دمية جولت لن يموت عبد قبرتين دو قبرتين دوتو حتى يستكمل رزقه حتى تستكمل رزقه حتى يستكمل رزقه أنغ رزق إيسا قرتي في توتي رزق إيسا أنغ في توتي أبدا نجيزو فأجملوا في الطلب أبو تولشا رزقي بربادو رت تولشا حلال بربادا حرام في غورو ديسا أكسون جادو ولا يحملنكم سنين كخاسن استبطاء الرزق إبرا متى أفرتم جزء إني جيت دنيا تين أبسا جي ربين أكسي سيغة بمت سندورة تيموني جرجريوني قده حرامي ولك أبتا جرجران جرجرا ورابيسا غافج إنيناني بيتامي جرجريتي غرتي حرامي ولك أبي أمتا فرتم جزء جيت مليونيرته إمواليره حرامين حلاليني لا سيقله ولا يحملنكم سنين كخاسن استبطاء الرزق على أن تطلبوا شيئا من فضل الله شيئا من فضل الله طول ربي روا برباد رزقي نالدو يأتي على الناس زمان زمانات رفوتا زمانا نمني دانتار رانكمني حلال مو حرامي غرتي دنيا را دانتان قمني كامپاني وو كنا كنا بر كامپاني وانا كنا كنات ابو سوبر ماركت ني سن غرتي خيسا پوركي غرغرما فرشو كيسا غرغرما ان دلغين يو يتن خنان ادي غودو في اني دلغچو فين دوفه اني مالي رخا ادي اني فرشو تيا فرشون دوغو مالتو ولن فيدا سنجا متا ساتي مفتي دا اني أكنا ولي قبا سيقاله داركتي فرشو غرغرا دراغا غرغرا ما ذلك يريد أن يتاجر تنانغرتي تجارة جايباتا دنتار رانقب إذن طاعة ربيتي ملياتي حلال الرقيو غرتي وان حلال دلق حلال دلينا إيقا تناف رسولي صلوات ربي السلام عليه أخي التاجر يا نما تجارة من رسولي صلوات ربي السلام عليه وان سنجي دقي تجارة مال جير رسولي صلوات ربي السلام عليه كنت تقيا صادقا يا نما تجارة كنت تقيا نما ربي صداتو تي صادق أما الله نما ربي وجي غرتي دغا دبتو تي ومع الناس ربي ولين إلمنا ما ولين حتى تحشر يوم القيامة أنك غاف قيامة خافم تتين مع الحبيب رسول الله صلوات ربي السلام عليه خافمو فيتا أيها التجار أيها التاجر يا نما تاجرة رسول الله خافموني فيتا يوم غاف غشي ديفته صدا ربي قباته سيقلي ربي وجي دوغا دبته دوغا مخلوق ساتي وجي دوغا دليده مال جي رسول صلوات ربي السلام عليه حديث سيارت حديث الباني لنا سنقول التاجر الصدوق الأمين مع النبيين التاجر الصدوق بمنزلة الشهيد عند الله تعالى يوم القيامة. حديث خناتو قرتي صحيح. Kaan immoo attaajiru saduuq al-amiin ma'a annabiyyiina wa siddiiqiina wa shuhadaa hadiisa jedhu kana warri gariin da'iifa godhee, warri gariin hadiisa gartee wal hadiisu hasanun jaan hassanahu Tirmiizii, Ibnu Teemiyaa wal Albaanii. Warri kun hadiisni kun hasan. Hadiisni kam? Attaajiru suduuq, taajirri dhugaa dubbatu, al-amiin amanamaan. Maallaqa bira kaayaniif bar, maallaqa gizee ati 100,000 bira keeyse awo siin jaa bar makiinaa meeqa qabaa? Bar makiinaa 20 30 fa qaba. Awo maallaqa kiyya san ittiin haajameenaa kan jaan boo ogada jikaanurraa arra boru iftaan awoo boleessottiin haajama, ijoolleen na jalatti dhukkubsatte, haakimaan itti geessa, dachii takkaan itti harkadhe, ammaa wayiin itti bitadha, ittiin dalaguu deema. Aboo maallaqa sannaa kan hin jiru moo konarraa fudhadhu. Dhiira taata akkam gottee irraa fudhatta? Poolisa cufa isaa maallaqaan bita galee, baala silxaana cufa isaa waan barcaatti kanna akkam gootee irraa fudhatta abbaa? Inqalaba almawaaziin. Tanaaf bar zulmii addunyaan tun bar zulmiidha jirti. Tujjaaraa gartee ganda ashkara karaa ba'a. Tujjaaraa hojii dubbii dandeessa si galee waa jajjannaan ati 100,000 keetis dhabdee mana hidhaatis underground hidhamta. Hada laa shakka fi daalika fi kulli makaani beekadhu. Si galee akkana wali hidha. Ati yoo miidhamte maallaqa kee harkattaa. Afrikumaa akkana nama godhaa, biitii alaa akkana nama gootu. Maal kijiba kazzaaba? Biitii alaa Gadaafii meeqa dhorkatte? Doolaara biliyoona 130. Faransaay meeqa dhorkatte? Ameerikaan meeqa dhorkatte? Si galee addunyaan tanaami zaalima igaabo. Addunyaan tana abbaa zaalima gartee zulmiin lafa guutte gara dhabamaa deemuu jirti beek. Addunyaan zaalimaa guute wallee xaaharsuu fedhaansa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yim. Si galee akkana gurguddaanuu kana si godha maalayyaa xixiqqaree tujjaara biyya feetee maallaqatti kannitee yoo si dhoorkachuu fedhe daqiiqaa waa xiqqo irraa fuudhuu hin dandeessu. Kasastuu hin dandeessu. Si galee wanni mana isaa yaameeti 40,000tti kanna. 20,000 kannaaf. Daanyaa fi jinni ati jettu gartee warra murtii sirra godhu. Mana yaameeti mana kabajaa'u isaaf gartee. Makiinaa V8 ergee fi kootu manatti wayii si barbaada. Fiigaa dhufa. Lakkaa'ee 20,000tti kannee yoo kiyyaa maaree tokko yoo dhufe waa gaa'umsu ta'u jaan. Amma si galtee akkasii waagaa keessii kanna. Waagaa keessii kanna. Dubbii maree sirra deebisee amma meeqsiisisa. Basimaat fiinnat siin jaa. Maallaqa jeetti kan nuti eenyu si bira jiraate? Tanaaf shari'aan Islaamaa wayita waa wali kannita waraqaa katabadhaa, galmee wanni godhadhaa, kooppii takka ati, kooppii takka isa. Diin Islaamaa akka irraan dubbatin seeta, irraan dubbanne seetaati. Ha? Rabbiin kan irraan dubbatin seetaati. Hooda maallaqa kana naa jabeessi gaa jedhee manatti itti geessee kanam tokko bira hin jirre, kaameeraan hin jiru, wanni takka hin jiru. Eenyu gaafattame ati? Ragaa fidadhu siin jaan, ragaa eessa abbaa keetiitii fidda? Eessaa fiddame? Tanaaf attaajiru suduuq al-amiin. Sigalee? Attaajiru suduuq bimanzilati shahiid inda Allahi ta'ala yawma al-qiyaama warra jee. Tujjaarri dhugaa dubbatu. Tujjaarri haqaa. Sigalee? Akkana si godha. Eessa dandeessa? Eessa dandeessa? Tujjaarri bar silaa biyyaaf warra gartee backbone biyyaati. Ikonomiin waa cufaan jechuudha. Innummaan yoo mujrima ta'e maali ree faayidaan? Jalarraa ilaa gubbatti nama kana jaarratee qaba. Poolisa gandaarraa eegalee 01 irraa eegalee si galee jaaree jira. Gizee isaa harkallaa salaamtaa makiinaan isaa yoo badii daleeyde taraafikni hin qixaaxa. Maaliif waan barcaa dhaba kaa gartee irra godheetuma akkaawuntii irratti ergaaf. Si galee kanneetuma dabru abbaa. Idan addunyaa laala dhuta Afrikaa dhiisi warra gurguddaa kana birattuu zulmi jira namni zulmi. Miizaana addunyaa laalati. Addunyaa gaafa gartee biyyi Arabaa Islaamaa dhawamtuu fi gizee Afrikaa wal dhooytuu fi warra kaan laali meeti. Warra kaan laali. Uu jaanii kubbaa keessaayis maal keessaayis gamanaayis dhumtee maali gureen jaanii dachii garagalchan. Woo waan akka maaqabii 5700 fi warra kaayan Raashiyaa. Si galee waan qabu fixatee jaarsi Baayiden jechuun waan qabu fixatee si galee maaltu hafeef? Nukureeluma ofirratti eeguu yoo taate malee. Kanammoo ofitti hin godhu. Si galee? Ka gartee kiyyaan kun aboo rabbii jaa qilleensa gartee akka Raashiyaan kaateen hin dhooyne godha. Haya yoo kanan goone wanni naa ergaa. Si galee? Xayyaara naa ergaa. Niin dhawaa. Poolaandinaa kan na jechuu. Ameerikaa barana rabbiin maqaan jeessee bara. Hantuuta tokko jira jaan si galee hantuuta adurree guddaa tokko jira. Ka hantuuta yoo inni gabbee qa uma godha. Si galee dhab. Miizaanni addunyaa akkatti badu laalati. Hantuutni kun gartee sodaa gartee adurree kanaatiif adurree guddaa ajaa'ibaa hantuutni gabbaanaan lip ka gabbee gartee wayiin barbaade nyaataan barbaadde jee sodaa isaatii gadi hin ba'an goda keessa wali guuramanii jechuudha. Ka gabbee hantuutni gabbee kute nyaadame. Awoo garmichi kun gartee kana nu godhe maaltu nu malaa jedhan walitti tatta'anii gartee walgahii godhanii jee oo si galee walgahii godhanii ahaa wanni goonu jeen tokko gartee lafaa ka'ee hantuutni jechuudha. Adurree kana qalawii waan qalaw jettu kaa kana morma fannisanii kakakakak diyoonni deeme shak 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 jettu. Tana mormatti haa keenyuu jaan. Si galee? Tana mormatti haa keenyuu. Bakka taate jaanii harka dhawanii jee. Hantuunni jechuudha. Harka dhawanii bakka gammadanii wayita gaammaan tana isa irra walii galan tokko dhufeetuma suuta akkas jeesaniin hayyee yaada bareeda fiddee si galee yaadni kee yaada bareedaadha yaadni kee sirriidha garuu immoo adurree san eenyuutu gartee waan qalaw joosan morma kaayaa jeen achuma caljaan akkasuma baaragan namuu walgahii raayis kutanii goda keessa ta'anii achitti walgahii irrattis yoo yaamaman hin dhufan. Ameerikaan fifiideeti tokkoon bar lafa kaa'ee bar Poolaandi jeese fifiidee Poolaandi waan jetteen kunoo xayyaara kiyya hoodha. Immoo bikka tiyya irraa gartee akkatti geessitanii geessa. Waan jeen Putiin jechuun yoo nam tokko xayyaara dirree isaarraa dirree xayyaara isaarraa ka'ee xayyaarri tokko yoo Yukireeniif dhufe isiniin belbelchaa waan uumamtaniif jibbitanii jeen. Isiniin gubee isin fixaa jeen. Si galu jira? Taa'ee dhageeffata. Isin gubeetiin isin fixa. Amma tana dhageen Poolaandi waan jetteen kunoo hoodho Ameerikaa si tagartee ibiddaan deemtu si gartee nukureen isaatis yoo fedhe firraa dhoorkaa hoodho kunoo xayyaaraa deem geessi. Feetu gartee Jarman geessi wanni dirree teessan taneetoo san gubbaa achi geessaa jetteen yoo fedhan achirraa geessa aan kunoo hoo. Ameerikaan eenyu goolii neeyxaa jetteen. Gaduma beemi defense gartee ministeer guddaan, gartee ajajaa waraana Ameerikaa guddaan. Poolaandi akka malee nu godhuu deemti jee duuba. Ameerikaa jechuun tana barana dhiirattuma gabbaase Rabbiin. Egaa barana dhiirattuma gabbaase laaladhaa yaa ummata. Wanni kun kanatti dha ajaa'ibsiisu maali beektaa? Ilaa ammaan aayatuma Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa واستعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Wanni dhiira si godhaati. Ibidda ajaa'iba nukureela akka Raashiyaa nam tokko hin qabu. Hamma Neetoon gartee sheeyxaana lammaffaa jetteen. Nukureela guddaa. Ka tokkichi gartee yoo tokko samee bikka 16tti adda bahu. Tokkichi state tokko dhagad deebisa. Tokkichi state tokko dhagad deebisaa sin jebba. State Ameerikaa kana tokkichi dhagad deebisaa akka dursanitti. Lafa dhagaani beektaami, lafa Tigraayii fi agartee biyya Arabaa tana keessa dhagaa sanitti deebisa. Agartee nukureela san gizeen itti as babaasee xaxxaragee boorsaa qulfiin boorsaa na harka jirtii hoytanii jeen هذا هو ميزان الدنيا. Sigalee abbaa irree jiraata. Tanaaf gartee Faransaayis boo nuti Raashiyaa wajji. Ordogaanis yoo Neetoon gartee utaalteechi wanni jette ani Raashiyaa wajjin jira. Biitii hedduu jalaatitu jirti. Ameerikaan kophaa huccuun irraa baate. Salphina gartee ajaa'ibaatti gartee Gaaza kophaa irra kaa'ee. Sigalee kophaa isaa Gaaza irra kaa'ee, aboo nuti Gaaza yoo nuti illee sanction irra keenye teenyaanuu godda'amaa. Isin Venezueelaa irraa fudhachuu deemti gartee. Hakkadaa duniyaan tana. Tana laala, taajira faajira kunillee laaladhu. As faayidaa isii qofa. Faayidaa isii. Westerniin faayidaa isaanii malee waan takka hin beekan. Suudii dawwaltee Suudiin jalaa diddee. Imireetii dawwaltee Imireet jalaa diddee. Sigalee? Akkanatti Rabbi nama xiqqeessa. Dubbiin dubbii hantuutaa san taate. Mee eenyu baasaatu eenyu gartee adurree sanitti gartee qalawii sanitti kaayaa. Eenyu baasaatti kaayame? Eenyu baasaa gartee xayyaara san fuudhee Yukireenii geessa? Miigii fi jinni jettu kana. Mee kitti jeelaan kitti achi taa'ee. Sigalee? Kireemliin taa'eetuma. Sigalee? Mana isaa dhiiga diimaa dibaabee ta'a. Akka nama gartee wanni kaan White House yaanii kaan gartee mana gartee qalama diimaa sun akkasi. Dhiirtittuma gabbaate boo barana. Yataa baate. Woo hiyyeessa meeqa fixxee bara. Ameerikaa moo? Hiyyeessa meeqa, biyya meeqa, amma sila laal, Afgaanistaan taate Neetoolee fiiganii dhawan. Iraaq haya boo mee kunoo kana dhawaaka. Mee kana dhawaaka kitti mee isinii dhiira. Oguu san isin belbelte belbelli keessan beekame هكذا الدنيا. Duniyaan tanaati ta biraa wanni hin jehin. Sigalee? Afaan qabachiise, afaan qabachiise. Afaan qabachiise. Garaa si gubdi biyya xixiqqoo irratti, biyya Afrikaa tanaaf maal kurkummiidhaan dhooyitee cal godhuu ni beekti. Sigalee? Dha'uu ni beekti. هكذا addunyaan akkana gartee miizaana siyaasaa kana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dubbateeti akka humna argattan jabaadhaa, meeshaa tolfadhaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Yeroo hedduu wanni waan kana jennuuf biitti gartee namni muslimaa namni gartee wanni godhu amma ati nama kaaraateen beeyne tokko, ati kaaraateen beektu, nama kaaraatee beeku waa godhuu dandeessaa? Nama kaaraatee nam jaa kudhan dha'u kaaraatee yoon baranne fitti ittiin dubbattu, abbaa fitti ittiin dubbattu. Sigalee? Fitti ittiin dubbattu. Kaaraatee barannee أين الاستعداد qophii nuti godhu jiru jirra. Naafi atilleen yoo hattuun nu ariiteewu jalaa baafachuu hin dandeenyu. Warra kanaa taa'ee duuba gartee maarree goonaa mixirishoo goonaa maarreen akkanaa taatu. Nama yoo hattuun ariitee bar jalaa bahuu hin dandeenye. Dhiirti immoo dachii isaa deeffachuuf ama 30 keessatti humna deeffatti. Ama 30 keessatti humna gartee akka duraanii deeffatti. Naafi ati ama diidan maal gartee fiiguu dhiisi, ispoortii dalaguu dhiisi, waan takkan goonu. Fashala gartee biitii islaamaa keessa jirtu tana. Hedduu yeroo hedduu waan akkanaa jala deemtee dubbachuun hedduu bareeda. Hedduu bareeda. Siyaasa akkanaa tana Rabbi subhaanahu wa ta'ala ama 1400 fi meeqa dura irraa dubbata. Ta'a jara kana qophii akka isin. Waan isaan qophaa'aniif qophaawa. Ibidda yoo isaan qabaatan ibidda qabaadha. Mancaa qabaatan mancaa qabaadha. Sigalee? Hakada akkas ta'uu qaba. Naafi ati arra silaa laaladhu biyya kaafiraati warri gartee ispoortiis baratee karaatee baratee boksii baratee maal baratee maal baratee waa meeqaa qophaa'u. Sigalee? وهكذا akkasii jechuudha. Tanaafuu mujrima irratti sigalee sallata rabbi subhaanahu wa ta'ala irra kaaya. Mujrima irra kaaya. Mujrima mujrimaa dhawa. Tana gartee ta gartee rajul faajir nama mujrima gartee ta'anii faarsuu taate. Mujrimoota gartee biyya belbelchu. Gaafa akkasii Sooriyaa belbelchan Putiin akkasii Sooriyaa ijoollee daa'ima akkasii dam godhu san namni dubbatee hin jiru. Awurooppaan takka tagartee dubbattee hin jiru. Sigalee sankishina irra kaayee hin jiru. Laali miizaana usii laalati. Akkanatti rabbiin nama saaxila. Akkana nama saaxila rabbiin. Muslima ilmaan gartee ijoollee tooyidaa nama miliyoona takka fixxee Raashiyaan. Nama miliyoona takka fixxeera. Moorzaan miliyoona 5, 6, 7 olii gartee baqate. Harka san hin deebisnee fi rabbiin. Harka san hin deebisnee fi rabbiin deebiseef. Deebiseef. Afgaanistaan keessan nama taphaa dhume. Iraaq keessan nama taphaa dhume. Nama taphaa dhume. Laali tana cufa. Tana cufa laali. Tana cufa siyaasaa tana cufa rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa dubbatee jira. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. أمتا خنا جبادا. نافياتي caccabnee gartee taa'aati maarree godhuu qabnaa maarree kana ta'uu qabnaa hattuu duraa'uu yoo hattuun nu ariitee fiignee ba'uu hin dandeenyu. Teenyee shiishaa afuufuu sigalee teenyee jimaa qama'uu teenyee waan adda addaa godhuu tanumaami akkanaan raamata gartee wanni barbaanna humna gartee wanni goota yoo qawween dhaweettee lafa kufuun ooltu akka kiyyaaf keetii kun lafa dibja hin dandeenyu. Kasib beek. Idan haadaa musiiba. Yoo dhugaa sitti manii sin feetu ati. Silaa nama gartee kijibumaan si sobuu feeta. Hada huwa kulli musiibaa nuti keessa jiru irraa takka. Balaa nuti keessa jiru. Kaafirri akkatti qophaa'u laalu biyyi islaamaa akkatti raftu laale. Biyya islaamaa maal qomanna nutuu faayidaa hin qabnu nuti lubbuun teenyaa'u. Sigalee? Nuti lubbuu teenyaa faayidaa hin qabnu. Akkamiin lubbuu teenyaa faayidaa hin qabne namni gartee sossohee riyaadaa ispoortiin goone ganaman fiine sigalee qaama isaatiif waa meeqaaf adawwii meeqaa si dhufa sigalee caccabnee tatta'aa za'aa 24 akkasii caccabnee tatta'aati wayi goonaa maarree goonaa akkana taanaa mixqiishoo taan hin jiru wanni akkasii hin jiru bilaa galee abbaa tana gali biraa tana. Tana biraa gali. Dargaggeessi keenya dhiisi kabiraa warri afaan kanaa haasooyu deemi istaatiksii guuri biyya keessa deemi maali jiranii deem qorannoo godhe naas hin jeeme deem qorannoo godhe. Irra guddaan dargaggeessaa maali jiraa sigalee deemi qorannoo godhe naas hin jee. Ni agarta duuba qorannoo sanni wayi gisee irra geesse. Sigalee وهكذا تنافو واني ربي سبحانه وتعالى دبتي برغوتتي كتاب نكون اكجرت سياسات وصوبه نم نكون سلا يا ايها الذين امنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولياء سياسه يا ربي تامن لا تتخذوا اليهود والنصارى اولياء يهودا في نصارى جال اللي غورتنا يچو سياسه اكبر سياسه الخالق سياسه مخلوقه ظالمه نامت سياسه مخلوقه ظالمه ديغا غنيت ديغلا ولكن دولة إسلاما يرو هدو ربي سبحانه وتعالى وايدو رسولي صلوات ربي السلام عليه كم بولچو دره اكبر سياسته. Waraqaatti katabee Nabiyullah Suleymaan taalaw koottaa jeenii Bilqiisaa tagartee Bilqiisaa jaaniin tagartee Yaman bulchitu ta warri qissaa Israa'eliyyaa Bilqiisaa jedhuun. Si galee? Tanaafuu waa heddu laatiyannahum jeen bar yoona waraana gartee hanga hin qabneen isinitti hin dhufne jeen Nabiyullah Suleymaan. Ruubii itti buuse jechuudha. Yoona achi dhufee takka takkatti isin hin qaqqabne jechuudha war dubbiin. Laaqi balalahu jeen waraana gamaa gamana hin jenne ka ajaa'ibaa kanaan isin dhufaa jeen. Yookaan dafaa islaamaa waa kottaa. Shuuf eenyunni? Nabiyullah Suleymaan eenyunni? Malika. Hakada hadaa eedan siyaasa. Siyaasa. Siyaasaa guddoo. Galee? Siyaasaa guddoodha. Akkasi baradhu abbaa ka siyaasaan beeyne muummat warri siyaasaan beeyne siyaasaa akkasi baradha. Jazaakumullah khair jazaa wa barakallahu fikum. Suudiillee gaa inshallah warri keenya ka gartee chittiidhaa jiru xayyaara gartee Itoophiyaatii hojii walii galtee jedhan Suudiin gargaartee ofirraa achi guuruuf wacii isiitiin cinaa tokko gartee mootummaa cinaa tokko gartee mootummaa Suudii amma gartee eegaluuf deeman jechuu waan akkasii jira. Rabbi dhugaa godhu waan akkasii dhageenya egaa miidiyaan barana beektaan amanamu si galee miidiyaan hin amanamu akkana ja'an jennee yoo dubbanne malee nama kijibsiisa maaliif jennaan miidiyaa gartee ka dhugaa dubbatu waan hin jirreef si galee akkana ja'anii rabbi dhugaa godhu jechuun yoo hin jennees yoo achiin haftees ati keessa hin jirtu jechuudha si galee akkana ja'anii rabbi dhugaa godhu inshallah xayyaarri gartee Itoophiyaa akka guuru murteessan ja'anii Suudiilleen akka gartee maallaqa baaftu gargaartee akka guuru deemtu waan akkasii dhageenyee rabbi dhugaa godhu obboleeyyan keenya rabbi nagaan gartee biyyatti rabbi haa soomansiisu biyyatti rabbi haa soomansiisu akkas inshallah Suudiillee waan soomanni dhufeef rahamata godhuufi deemti isaa rabbi gartee du'aayii ulamaayii teenyaa du'aayii du'aata keenyaa rabbi haa qeebalu akkas inshallah jazaakumullah khair jazaa rabbi sinaa milkeessu jabaadhaa waan gartee uummanni itti jiru irra fiinii firraa lallaale abbaa firraa lallaale akkasii gaa'ee nagayatta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.